Ashima ilmaan Oromoo akkam jirtan warra biyya keessaa fi warra yaalaa jirra jirtu bakka jiraatan bakkuma jirtanitti nageenya koo qilleensarraan isin haa dhaqqabu. Akkuma beekamu chaanaaliin kiyya haaraa waan ta'eef subscribe, like, share gochuun hin dagatina. Subscribe, like, share godhaatiin achi jireessaa sanan jedha ilmaan Oromoo. Har'a akkuma beekamu viidiyoo gabaabaa qabadhe isiniif dhiyaadhee jira. Warroonni deengeddaa Beeruutii keessatti shamarran teenya baay'ee harka madaamiitiin karaa irratti darbamanii jiranii har'as kunoo biyya namaatii hin galle du'a Haacaaluu Hundeessaa sababeeffachuudhaan hiriira bahanii jiranii. Kanaafuu baay'ee tokko nama gammachiisanii rabbiin immoo yoo karaa biyya isaanii haa galchu. Mootummaa qabnaaf waa'ee mootummaan hin galchaaf osoo hin taane rabbummaan haa galchu isaanii kana rakkatanii karaa irra deemanii. Akkasuma immoo miira ofii baafatanii jiranii du'a Haacaaluu Hundeessaa sababeeffatanii baay'ee tokko garaa nama nyaatanii baay'ee tokko argeetti gammadee maaliif ilmaan Oromoo bakkuma jirruttu akkuma jirruttu gaddi keenya ibsachuun nurra jiraata. Kan gadde waliin gaddi kan jedheef akkasuma ilmaan Oromoo yeroo baay'ee gadda nurra dhagahama. Homaa miti kan amma nutti dukkanaa'ee booda keenya ifni in argama jennee abdii qabna. Jabaadha biyya hedduu irratti hiriira bahamee jira. Kanaafuu jajjabaadha ilmaan Oromoo, jabinni isiniif haa kennu. Jajjabaadha bakka jirtanii hiriira bahaa sagalee uummata keenyaaf ta'a. Batalayya amma wanni irratti deemaa jiru kun Baqqalaa Garbaatii fi hidhamuu Jawaar Mohammadii fi akkasuma Hamzaa Booranaa fa'aa irratti kan gahaa jiru baay'ee nama gaddisiisa. Gaddinus bakkuma jirutti Jawaar Mohammadii fi wayin Baqqalaa Garbaa hidhamanii fi Oromoon duubatti deebi'uun hin qabnu. Duubatti hin deebiina. Itti fufaa mirga feenyaaf ni falmanna. Hanga yoom gabrummaa jalatti bulla. Kanaafuu falmachuu qabna. Waggaa 25 guutuun Minilikiin nafxanyoonni nu bulchaa turte. Akkasumatti immoo akkuma amma mootummaan Oromoos qabate Oromoo miti Abiyoot kan jedhamu qabate. Akkasumatti seeruma Minilik baasisanii nu bulfataa jira jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Homaa miti kan amma nutti dukkanaa'ee nu booda keenya ifa, booda keenya dimokiraasii arguu dandeenya, booda keenya Oromoon abbaa biyyaa ta'uu dandeetti. Abdii kutachuu hin qabnu. Jabaadhaa isiniin jedha. Homaa miti hin abdannaa ni moona ni bulchana bara tokko jennee abdii qabna. Uummanni keenya kan biyyoota garaagaraa irratti rakkatanii biyyoota garaagaraa irratti du'aa jiranis homaa miti bara tokko nu tartee akka biyya keenyaa hin baane akka rakkan